Idan salaanni kun yanhaaka si dhoorka gartee anil fahshaa, waan badduurraa, zinaarraa, waan adda addaa, afaan kee waan hin taane dubbachuurraa si dhoorka salaanni. Salaanni immoo ati gartee guyyaa jimmataa qofatti dhuftu kun, ka guyyaa jimmataa qofa masgiida dhuftee salaattu kun, keef maalirraa si dhoorka? Sa'a 24 mana teeysee cabxee, miila wali cabsitee, dalagaa malee, salaata malee, barnoota malee muka nyaatta. Waa laa shakka fi dhaalika. Mukni kun hawaasa kana akka malee godhu jira. Biduuni shakkin caccabsee daaraa godhee jira. Laa shakka. Kana takka takka nuutu gartee qoodee isaantu beeka moo nuun beeka. Waan jedhu Abdallah ibn Mas'uud radiyallahu anhu, Albaaniin silsilaa sayyaa keessatti fidee hadiisa kana: Inna Allah subhanahu wa ta'ala qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arzaaqakum. Laal, inna Allah subhanahu wa ta'ala qasama baynakum akhlaaqakum. Isin jidduutti namayyu akhlaaqa adda addaa qaba, xabiyaa adda addaa qaba. Wahaakadhaa riskiis isin jidduutti qoode Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka akhlaaqa keessan qoode riskii qoode, akka riskii qoodetti akhlaaqa keessan qoode. Wa inna Allaha yuuxi duniyaa man yuhibbu wa man laa yuhibbu. Rabbiin duniyaa ni kanna nama jaalatuu fi kan jaalanneefis, shakkii takka malee. Ka Rabbiin hin jiru jedhuus nagayaa luluuqatee nyaachuu jira, dhugu jira, nyaata nagayaa nyaachuu jira. Takka kammoo maqaa islaamummaa himatee waa takkaan malee dhukkaawee daaraa ta'e numan jirre. Haa ajaja Rabbii godhu, wayita Rabbii subhaanahu wa ta'ala hogguu shan yaame masgiida dhufu, ka tawakkula qabu, ka waan Rabbiin isaa qoode gartee fudhatu, abadan san gartee jiruu bareedduu jiraata duniyaa tana irratti. Salaata shanan ni yaamamte, koottu masgiida, koottu masgiida. Asriin ni azaanamaa, inni waan biraa irra jira. Kaan gartee geema taphataa, kaan social media gubbaa nama arrabsaa, sigalee, kaan farshoo irra jira, kaan diraaga fudhatee feenti tahee jira, kaan jimaa qamee mirqaanee jira, kaan dubraa hojii lulluuqachu jira, gartee ciqilfatee kan lulluuqannee faaxee hojii gartee mana keessa isitti gartee shookkifachuu jira, azaanu jira. Laal waan itti jiru. Nam tokko karaa irratti hin agartu. Sa'a 8 booda ka deemee dalagatu hin agartu, ka deemee language baratu hin agartu, ka taa'ee masgiida kana Quraana qara'u hin agartu, illaa fi'aa qaliila, xaayifaa xiqqoo takka gartee nam shan jaha warra Rabbi laaffiseef. Laa tajid abadan. Ma'a dhaalika duuba yuriidu najaa, san gubbaan najaata, nagaya ba'uu barbaada. Tarju najaata walam tasluk masaalikahum, inna safiinata laa tajri alal yabasi. Tarju najaat, nagaya baruu bahuu feeta, walam tasluk masaalikahum, masaaliku salaf, salafuna saalih, karaa warra sahaabaa, karaa gartee salafuna saalih, karaa isaan deeman odoon deemini nagaya bahuu feeta. Inna safiinata, dooniin, laa tajrii alal yabasi. Abbaa, biyyeerran deemtu, hashawwaarran deemtu dooniin bishaan gubba deemti. Gidee gartee baharri kun bishaan deemee jalli hashawwaan dhufe, dooniin ni dhaabbatti hanga bishaan kun guddatu yoo sii gale. Idan nahnu bilyaqiin, yaqiinatti gartee risqii Rabbiin nuu dabarse, waan Rabbi nuu dabarse. Risqiin Ameerikaa qofan jirtu, Kanaadaa qofan jirtu, Awustiraaliyaan jirtu. Risqiin biyya tee ni jirti, biyya tanaas ni jirti. Bikka deemtutti maan dalaganne, maa risqiin barbaanne? Bikka deemtutti maaltu si kaaya? Aqiidaa akkanaa tana maan dhiifne? Aqiidaa teeyseetuma waa eeggattu tana maan dhiifne? Aktharu ummaa, ummanni keenya kun irra guddaan ummata taa'ee nyaata. Yaa akichi, deemi dalagadhu. Kai lafaa. Subii hin rafin. Salaata gartee subii eega salaattee hin rafin. Quraana qara'i, zikrii godhi, deem, riskii barbaaddadhu. Idan qadaa fi qadara keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan Rabbi sii katabe alatti wanni ati argattu hin jiru. Waan inni sii dabarse alatti hin argattu. Tanaaf hadiis sayyaatti waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi: ayyuha annaas ittaqu Allaha, aboo Rabbi sodaadha, wa ajmiluu fi xalabii, naggada kana keessa waan barbaaddan gartee keessatti waan halaal barbaada. فإن نفسا لبون لن تموت hin duutu حتى تستكمل رزقها، raashina isii hanga fixxutti duniyaa tanarraan deemtu. Ati raashina Rabbiin gartee azali sii katabe san fixxeetuma deemtu. Qarxamtee bar karatti hafee bar ama 20 du'e, ama 15 du'e, san dalagaateeti. San waan ati jettu rajman bilghaybi, waan hin beeyne seente, dalagaa Rabbii seente. Namni qarxamte hin jiru. Raashinni isaa dhume, riskiin sii dhumatte, gara gartee qabriiti. Abbaa kiyya, istaqim qabla an tamuuta. Gad dhaabbadhu, ibaadaa tee godhi, salaata kee salaati, Rabbi sodaadhu, haraamirraa fagaadhu, dhiisi fasaada gartee ganda kana keessaa. Dargaggeessa keenya, Rabbi sodaadha. Shamarran keenya, Rabbi sodaadha. Wanni kun rakkoo isinirra fida. Wanni kun jiruu teessanirra bu'aa gartee hin qabu. Sadaffaan, wasiyyaan sadaffaadha: wa ahsin ilaa jaarika takun mu'minan, ollaa keetti tola ooli, nama mu'mina iimaana qabu taata. Takun mu'minan hahaa illaa namni ollaa haf godhe, warri ollaa quraanatti banu, warri ollaa walleetti banu. Laal, quraana irraa eegallee beekadhu. Quraanatti banu, nashiidaatti banu, muuziqaatti banu, iyyu si galee halkan kana rafan fooqii kana gubbaa gartee namni rafuu hin danda'u. Rafuu dadhabee jira namni. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee: wa'budu Allaha wa laa tushrikuu bihi shay'an wa bilwaalidayni ihsaana. Aboo, ana gabbara, na cinaa gartee waan takka hin gabbarinaa, ana qofa gabbara. Haadha abbaa keessanitti tola oolaa, rahima keessanitti tola oolaa, yataamatti tola oolaa, miskiinatti tola oolaa, rahima keessan ka isinitti aanu, wajaari zil qurbaa, tolatti oolaa, ollaa keessan ka isinitti aanutti tola oolaa, ollaa keessan hin rakkinaa. Walaa tu'dii jaaraka yaa akhi, ollaa kee hin rakkin. Ollaan sirraa himachuu jira. Ollaan gartee hedduu rakkoo sirraa argu jira. Muuziqaatti banattu, hanga manni garagalee alatti dhagayamu takkatti banattu. Barcaan ta'e muuziqaa malee hin toltu. Barcaan ta'e dubartii hojii malee hin toltu. Barcaan ta'e gartee oofigaa. Kanaan malee hin toltu. Waadaa laa shakka fi daalika. Wal beeynaa jechuudha. Wal beeyna. Tanaaf dhaggeeffadhu. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi: man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falaa yu'dhii jaarahu. Aboo, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amanu ollaa isaan rakkin. Hadiisa biraa ka sahihaatti: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Wallaahi namanne, wallaahi namanne. Khaaba wa khasira. Qiila man yaa Rasuulallah? Eenyu kun kasaare, eenyunni jennaan: alladhii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, nama gartee ollaan isaa sharrii isaa firraa gartee eegu, sharrii isaa, bawaa'iq. Aboo, jaartiin kiyyaa kanaa sharriidha, kaf nu goote, jaarsi taatu kana nu godhe, ilmaan isaa cinqii nu kaayini, kiyyaan kun gartee laala dhu. Gizee isaan za'aa 3 rafan za'aa 4 gachiisan. Gizee isaan za'aa 3tti rafanii gartee subii ka'uu deeman, inni za'aan san za'aa gana isaaf. Wallee ilaa maayyiitti banee, quraana ilaa maayyiitti banee, warra ollaa isa cinaa gartee ihisti iyya jechuudha. Tiyyisiisa. Yaa akhi, halaaka gartee ati keessa jirtu. Hammeenya ati keessa jirtu. Laa yadkhulul jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, yaani sharrahu. Jannata seenu namni gartee ollaan isaa sharrii isaaf irraa gartee eegu. Hamtuu isaaf irraa eegu kakaf godhu. Dubbiin ollaa tun tapha seeteeti. Dubbii ollaa tana gartee safaadhaa seete. Walimaadhaa tu'zii jaaraka yaa Abdallah? Maa ollaa kee kana gartee sharriin teessumarra maan dhaabbanne? Hamtuun teess. بسند إلى أنس بن مالك رضي الله عنه قال خجو ما هو بمؤمن من لا يأمن جاره بوائقه. ما هو بمؤمن. هنمني هنمني. الوصية الرابعة، dhaamsi afraffaa, dhaamsa gartee waan ifii jaalatte obboleessa keetiin jaalachuu, obboleettii teetiin jaalachuu. Wanni ati ifii jaalattu ta kheyrii masgiida dhufu, ilmii barachuu, dalagaa gartee garsiisu, dalagaa inni tirfii irraa argatu garsiisu. Garsiiftaa tanaati haasida. Laaladhu, akka inni hisdii hin qabne wanni beeytuun karaa harka je'ee taaksii biraa fudhatee deema. Wal beeknaa uumma kiyya. Waan ati gootu. Taaksii biraa fudhateeti bikka waattee ergu san nam tokko hin garsiisu. Ni harkanii namni gartee ni harkataa. Osoo gartee walitti hassaduu baattanii waraana biyya tanaatiif maallaqa kennitanii wal qaqqabuu baattanii qaata fooqii ijaartan silaa. Walaakin hizdi haasida ka ooyiruu jiru ni miitan, ka biyya jiru ni miitan, kaas jiruus ka biyya alaa ka Ameerikaatis isinirra deemaa jechuudha. Dhukkee isini kaasa, dhukkee. Akkana kunoo doolaara 50,000 na dhorkate, 100,000 na dhorka, gana 500,000 si dhorkachuu ta'a. Si galee takkitti inni itti ergetti cal godha gartee cuun maashina qaa maali hoo deemboo nuraa waan taane as ergitee wanni jettaa zimbal jaan. Si galee dawaan kee kanuma atilleen liannahu atilleen asitti Naayiroobii tanatti waan ati gootu laal, ka biyyaatis dhukkee si kaasa, ka baadiyyaa akkas gootan idan hisaaba keessan harkattan duuba. Idan duuba si keessaa bahuu qabdi. Waanyoon, hizdiin, jibbaan. ولهذا تناف سياسة الخالق، سياسة الشريعة، سياسة دين إسلامات yeroo hedduu الحب في الله والبغض في الله jetti. Rabbi jecha nama jaalattee, Rabbi jecha nama jibbu. Sagalee gaafa ati Rabbi jecha nama jaalattee, Rabbi jecha nama jibbitee. وهذا من أكبر سياسة الخالق، سياسة الدين، دين Rabbi jechu. Gaafa jaalattus Rabbi jecha jaalattee, gaafa jibbitus Rabbi jecha jibbite. Si galtiimi? سياسة المخلوق immoo gaafa kaan deeggartaa, gaafa kaan as baatee kaan arrabsitaa, gaafa kaan kaaniin hattuu jettaa, gaaf tokko ni faarsitaa, faarsee bulaa. Si galee? Faarsee bultee, faarsitee bultee, faarsitee jiraattee, arrabsitee jiraattee, sanuma. Kullii gartee haalu siyaasa kulliin isaanii faarsee bulaa, arrabsee bulaa. Idan ati yoo masgida dhuftee Rabbii kee umrii tee gartee faarsee bulaadhaati. Ati hin arrabsitu beek, ati arrabsee bulaa miti. رجل مؤمن arrabsee bulaa miti, faarsaa bulaa jechuudha. Idan shanaffaan sirraa gabaabsa.